بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Bu'aarraa buufatee ibiddarraa attaqamurraa Rabbi nu haa godhu. Saniif warra xiqqoo darsiin teenya sa'a gabaabduu waliin qabnu tana keessatti waa'ee fadiilaa Ramadaanaa, fadlii Ramadaanni qabu sanirraa xiqqoo wal yaadachiifna insha Allah. Kitaabni irraa haasofnu kun kitaaba xiqqaa waa'ee fadiilaa Ramadaanaa, teessuma Ramadaanaa ka ji'u sanirraa fasliin duraa fadaa'ila shahri Ramadaana jetti. Fasliin duraa achumarraa waliin laalla insha Allah. Warra bu'aarraa buufaturraa Rabbi nu haa godhu. Maali baatiin Ramadaanaa tun isiin? Ja'alahu Allahu ta'ala muwassiman cadiiman, oomisha yeroo, oomisha yeroo guddoo xaa'aa kheyrii keessatti oomishatan Rabbiin nuu godhe. Man waffaqahu Allahu ta'ala fiihi lixaa'atihi, nama Rabbiin isa waffaqe, gabrootan Rabbiin isa waffaqe isa keessatti xaa'aa dalagate, faqad faaza, dhugaa milkaawee jedha. Waman khadala fiihi faqad halaka, namni immoo isa keessatti faayidaa hin buufatinii Rabbiin isa hin waffaqin isumaatu halaakamee jedha, dhugaa halaakame. Warra keessatti hongawerraa nun godhinii, warra bu'aarraa buufatee keessatti milkaa'urraa Rabbi nu haa godhu. Baatiin Ramadaanaa tuni ta Rabbiin jee, qaala Allahu ta'aalaa fiih: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Akkana jee Rabbiin guddaan: baatiin Ramadaanaa tuni isiin ta Qur'aanni isii keessatti buufamee jaa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, Qur'aanni ka isii keessatti bu'e. Hogguu kana jennu gaa, أنزل فيه القرآن hogguu jennu, baatii tanuma keessa, baatii tana keessa buufamee dhume jechuudha miti. Baatii tana keessa loohal mahfuuz irraa gara samii duniyaatti gabbu'e jechu. Jumlaan gizuma takkatti eega siyaamata 23 keessatti akka barbaachisetti buufamee dhume jechuudha Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaami. Saniifuu baatii Quraanni isii keessatti buufamee qaceelloo ilma namaatiif jechuudha. هدى للناس وبينات من الهدى, akkasuma ibsaa ka tahe qaceelloo fi والفرقان, haqaa fi baaxilaas addaan baasee. فمن شهد منكم الشهر, namni isinirraa baatii arke, فليصمه, haa soomanuutii jee. Duuba namni baatii isinirraa arke haa soomanu. Harkaadhaa soomanaadha, harkaadhaa fura jechuudha jira. Saniifuu akkasin namni isinirraa baatii arkee ammallee biyya jiru haa soomanuuhii je. Hadiisa Jaabir irraa odeeffame keessatti qaala, ni je: صعد النبي صلى الله عليه وسلم, nabiin Rabbii minbara hore guyyaa tokko, minbara ol horeeti. فقال, jee duuba: آمين آمين آمين. Oggu sadii آمين آمين jee. Duuba sahaabaan ni gaafatanii رضي الله عنهم, Rabbi isaanirraa haa jaalatu. قيل يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii, إنك حين صعدت المنبر, bara hogguu minbara holtu, قلت آمين آمين jette, hoggu sadii آمين آمين jette, maalii jedhanii gaafatan. Waa nuti isin biratti hin garree, immoo du'aa aamiin jechuu keessan dhageenye, maaliif aamiin jettanii hoggu sadii jedhanii gaafatanii. قال, ni jee duuba rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام: أتاني جبريل عليه السلام, Jibriiliin na dhufe, nageenyi isarratti haa jiraatu. فقال يا محمد, yaa Muhammad naan jee: من أدرك, namni dhaqqabate. أحد والديه تكو هذا أبا إسان من دقبته فمات دؤه فدخل النار دوب إبد سينه فأبعده الله ربي نساء فجيسون جاء قل آمين آمين جئنا جاء فقلت آمين جئ جئ أكسم من أدرك شهر رمضان نبي كده فما أسي من أدرك شهر رمضان نمني باتي رمضان دقبه فمات دوب دؤه فلم يغفر له خيسة خيسة ربين إساف أرار من خيري دلجته ججباته إذا خيسة أرار ربهن أركتين جتشودا فأدخل النار دوب إبد سين سفمي فأبعده الله ربين إسها فجيسون جاء آمين جئن نانجئ سنيفين آمين جئ فقلت آمين سنيفين جئ أما ومن ذكرت عنده نما أتي إسبرت دبتمت نبي محمد مكان كي إسبرت دوامه فلم يصلي عليك جج سرت رحمتها في نجاهم بوسن فمات فدخل النار دوب دوه بالدسين فأبعده الله ربي نساء فجيسو قل آمين آمين جئين أنجئ سنيفين آمين جئ جئين رواه ابن حبان والطبراني حديث هنا وهو في صحيح الجامع خيس التجرة دوبا سنيفو أما بك شاهدا محل شاهدا ستي باتي رمضاناتي باتي رمضانا خيس جرة رمضان دوبا نمني دقبتي إسا خيست ججباتي أرارم ربيهن أركتين نما هونغ يججودا تنافو حاججباني باتي رمضانا تنخيسة waa hundarraa soomana jechuun waa nyaataa fi dhugaatii qofarraa himiti waa hundaan soomanan ijaanis waan hamtuu laaluurra afaaniin waan hamtuu dubbatuurra gurraan waan hamtuu caqasuurra kana hundarraa soomanan wanni soomanni nyaataa dhugaatii qofaa miti saniifuu jabaannee soomana keenya akka barbaachisutti tiiffannee araarama rabbii jabaannee haa kadhannu. فما ظنكم بدعوة دعاها الروح الأمين دعائي دوبا جبريل قده وأمن عليها سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم نبي محمد دوبا الرجالان ارقمتوتا الرجالان نمدتشير ديمو خطه ديمو خطه آمين الرتج مال ليادني مال يادن جيش دعائي أكسير دوبا حاجة جبانو نمني هذا أبالي ركبته حاجباته خدمة إسانيتين جنة بربادو سنيفو نمني رمضان خنا ربي ندقب سيسه خيست ججبانه خيرها حجتنو لقد كان السلف الصالح يدعو الله 6 أشهر دوبا أمني سلفني صالح توتني ندورة دبره باتي جها أقو سومني فولا أسدي بئه يا ربي ندقب سيسي جانيتي ربي خدتن يبهقو سومني سيني سومني دهيسي باتي جهماس يا ربي نراك ايبلي جانيتي ربي خدتني خنو مالي في بوام بيخاني في جي فضيلة إسا قدنا فضيلة إسا باتي بركة قبضتنا قدنا فضلي إسيدا وام بيخاني في أكنت خدتني جي. وكان النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نتدوبة يبشر أصحابه صحابة ساخ جمتشيسو بدخول شهر رمضان سين سباتي رمضانات صحابة سا جمتشيسو ته فيقول لهم إسان النجا كما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أكد في حديث أبي هريرة وديس خيسته قد جاءكم رمضان رمضان دفه سنت دفه شهر مبارك شهر باتي برخاك عبدو افترض الله عليكم صيامه دوب ربين بركما اسم الرقبه قيا إسا خيسا صومنو بركما اسم الرقبه باتي كسيتو اسم الرقبه سينه تفتح فيه أبواب الجنة هلان جنة خيسة خيسة بنمت وتغلق فيه أبواب الجحيم هلان جهنم هندنو تشوفمت إسا خيسة. وتغل فيه الشياطين، شياطين من كسم خيست خهدم جتشو شيطان غرغدان. فيه ليلة هل كنت كويسي خيست خجر خير من 1000 شهر، باتي دبه باتي خما خجالو جتشو عبادان إسا خيست غدان باتي خما خجالو هل كنت كوتو إسي خيست جرا هل كان ليلة القدر تسنجاهي. من حرم خيرها نمني هونغيفم خيري إسيبا فقد حرم دبا هونغيفم جا. دوبا نما هونغيفم رب ننغني نما هل كان قدري هل كان سنيل أركته حقا إسيداتين دابته خيست ملكاور رب نهاغدو. أكنا جاءت دوبا صحابة ساقمتشيسا جنبي محمد. رواه أحمد والنسائي وهو في الصحيح الجامع حديث نهون. دوبا كم أذنبنا هنكم دلوين وقصرنا قباب العبادة خيستي في رجب وشعبان، رجب في شعبان خيسة هنگم عبادة ربي خيستي قباب تكاهو دلوين. فعلينا نر التهاجرات دوبا أن نستدرك ما فات ونعوده بالإحسان في شهر رمضان. دوبا كسمجا وان أتش خيستي قبابني عبادة خيستي دلينهم باهو ممها إفدك أمنو باتر رمضان نرتبفته ربي نسنون إيجي ها إفدك أمنو اختلتو هجتشو دام باتي تنخيسة. دوبا نجي جاءن تكو ولله در القائل جاءن تكو نجي يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجبي يا نما إساف جين دلين رجب خيسة دلق إساف جين حتى عسى ربه في شهر شعبان هنگدوا دلاوت مل ربي إساتي باتي شعبان اللي باتي رمضاناتي زبادة خيسة قبابتي شعبان اللي أكسمتي لافي دلي تسيني. لقد ذلك شهر الصوم بعدهما إيغا باتي لمان سنيتي مو سيف قاد الديسي جرا باتين رمضانا باتين صومنا سيف قاد الديسي فلا تسيره أيضا شهر إسياني دوب إسين من لا هنگدني باتي دلي لا هنگدني باتي رمضاناتيس باتي دلي هنگدني طاعة دلقيتي إفيادتو خيري أججباتو يجودا. قرآن كره أكسما واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا جبادو إسي خيس قرآن كره تسبيح قدي فإنه شهر تسبيح وقرآن بر باتي رمضانات باتي تسبيح خيس قدني في باتي قرآن خيس قرآني جبادو رب قل كل ليسي أبا أكسما من لي قرآن أسكره. ما كم كنت تعرف ممن سام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان ما أتنما ما أتبيتو الله خيتر والردبر نمن صاحبان كي هاتو أهلي تهاتاتو الله أنكبي نما ما كاتم صومنا برد إنقدا خصومنا خارهن جر جرا أتنما ما كبيتا نما كسس سبرا ديمه. أفناهم الموت واستبقاك بعدهم إسان دوتي دبم سيفتاتي أمو أتي جراسي هم بفتيتشو واستبقاك بعدهم أتي إسان بود هفتي جرتا حيا فما أقرب القاسي من الداني دوبا أتي جراتا أتي ربين سجراتشسي رمضان خنا إيدي إسان بود هفتي جرتا دوبا معلومات وانفقودا أكنا أسليه سوان به أورا هاجي نمني خني أنا خيسة جا إبرا قدر أجرا جتشا أنا خيسة ونرافض أنه ناما ميكاتو نبرا ديمي سومنا دبر حوجن سومني خبرنا نجره سنلا نوادة تشيسا أكا سممالي أكا دلين دلين باتي تنا خيسة حاجة جباني إبادا غونو باتي تنا باتي دلي داهن قدنا جتشودا غرس خيسة تجرا akkasuma jabaannee baatii tana keessa bu'aa buufannuun isiniin ja'a. عن أبي هريرة رضي الله عنه أكسم حديثنا أبي هريرة أضيفمه. قال نجئ إذا كان أول ليلة من شهر رمضان هقوته رسول ربي نجئ إذا كان هقوته وهل كان دراباتي رمضان الرّ صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار دوبا شيطان هندنو هدميته سنسلتا وله هدان هدمه akkasuma mallee hulaan ibiddaalleen cufamti فلم يفتح منها باب hulaan takkalleen isirraa banaan hin jirtu hulaa jahannam hundarraahu وفتحت أبواب الجنة hulaan jannata ammoo ni banamti فلم يغلق منها باب hulaan takkalleen isirraa hin cufamtu jee. وينادي منادي lallabaan tokko ni lallaba duuba يا باغي الخير أقبل yaa nama kheyrii barbaadu koottu as deebi as garagali. ويا باغي الشر أقصر yaa nama sharrii barbaadu immoo gabaabbadhu hamtuurraa gabaabbadhu baatiin tun baatii kheyriiti baatii milkii baate teessii keessa milkaawan kheyrii dalagatuudhaani namni isii keessa kheyrii dalagatanii milkaawa koottuu namni kheyrii barbaadu yaa namni sharrii barbaadu immoo gabaabbadhu. ولله rabbiif ta'a عتقاء من النار warra ibiddarraa attaqamu jira baatii tana keessa jechuudha. وذلك كل ليلة kun immoo halkanuma hundaahu ibiddarraa rabbiin akkanatti attaqaa jechuudha baatii tana keessa كل ليلة halkan hundaahu warra ibiddarraa rabbiin attaqu jira warra sanirraa rabbiin haa godhu. Keessaaf immoo halkan laylatul qadrii fi halkan soomanne bahuu lakkoofsa hedduudhaan ka attaqamu sanii lakkoofsaan wal dhaba malee كل ليل baatiin tun seennaan halkan hundaahu warra ibiddarraa attaqamuu jira. Rabbiin warra san keessarraa nu haa godhu jechuudha. Hulaan ibiddaa tun ni cufamtii takkalleen isiirraa hin banamtu jechuun gaammaan tana sharriin xiqqaatudha jechuudha. Hulaan sharriidhaa hundinuu baabni sharriidhaa baatii tana keessatti ni xiqqaata. Hogguu hulaan jahannamtun cufamtee shayxaanninis sharriitti nama oofu san hidhame wanni sharriidhaa kun ni gaba ni laaffatti jechuun ni xiqqaatti namarraa hulaan sharrii hundinuu ni cufamtii jechuudha. Hulaan jannataa saddeettanuu ni banamti immoo isirraa takkalleen hin cufamtu jechuun hulaan xaa'aadhaa ni banamti hulaan kheyrii hundinuu banaadha ammallee laafaadha ammallee namaaf laafti kheyrii dalagatuun baatii tana keessatti namaaf laafti jechuudha. Saniifuu baatii tana keessa baatii hedduu jajjabaannee rabbi kadhannu haa jajjabaannee rabbii keenya kadhannu warra baatii tana keessa hongawerraa akkan taane ammoo jabaadhaadhaan isiniin ja'a akka gaariitti kheyr itti jabaadha. شهر رمضان baatiin ramadaan tun isin سبب لتكفير السيئات ومغفرة الذنوب sababa jee dilii namarraa buusuuf dilii rabbiin nama araaramee kaffaaraa diliidhaaf tahuudhaaf sababaa jee baatiin ramadaanaa tun. Akkasuma mallee araarama baatii araaramaa dilii rabbiin nama araaramuudhaaf sababa namaa taatii. Baatii tana keessa jabaannee akkasitti haa rabbii keenya kadhannu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أبي هريرة راني أديف ما ربي سرها جالته قال الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهما إذا اجتنب الكبائر. يوني في الدنيا بالدور فجأة صلاة شنن الرا صلاة تقر هنگا صلاة تقو جمعة هنگا جمعة تربان كيستي ورمضان إلى رمضان أما اللي رمضان اللي هنگا رمضان الأفوتو أمتا قوتو جتشودا وان جدو تنا ديني أنما أرارم مكفرات ما بينهما ديني نمر ربوف تجو وان جدو تنا هقو ديني قدو الراية فقاتني جا. وعنه أيضا أما اللي أبي هريرة رانو ضيفا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمن مو إيمانا في إيمانا جتون Rabbiitu soomana kana dirqama narra godhee yaadaadha, akkasuma ajrii siidhaa Rabbiin naaf irratti kenna jecha yaadaadha soomane, Rabbiin dilii isaa ta dabarte isaaf dhiisaa ja. ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Akkasumallee ومن قام ليلة القدر, namni ammallee halkan qadrii san qabu dhaabbate, إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه je. Amma yoonii fi baatii soomanaa tana kurnan duraa kunillee laylatul qadriin durallee waan dalayne yoonii fi keessa gabaabbannee sanillee nu dabre, ammallee halkan laylatul qadriitu keeysatti jira. Kaa Rabbiin ammallee nama isii keeysa dhaabbate, soomanee dhaabbate halkan laylatul qadrii keeysa, غفر له ما تقدم من ذنبه je. Ammallee saniifuu yeroon fursaa hedduudha jira jechuudha. As keeysatti fursaa hedduu qabnaa, haa jajjabaannu, haa jajjabaannee halkan laylatul qadriillee haa tiifannu. Maaliin tiifanna halkan laylatul qadrii? Laylatul qadriin halkan ibaadaan isa keeysatti godhan baatii 1000 caaltu kana wanni tiifannuun soomanuma kana hundaahuu dhaabbataan haa xumurru jechuudha. Halkan tokkollee osoo miss hin goone jajjabaannee isa keeysa dhaabbannee imaamaa wajjiin ishaa'ii salaannee imaamaa wajjiin taraawii haa finnu. Sunni jechuun halkan guutuu akkuma nama dhaabbateetti sii lakkaawama jechuudha. Akkasitti har'a jajjabaannu. إيمانا واحتسابا fardiyyummaa isaa yaadaadhaa jenne, akkasuma ammallee sunnaa dhaabbataa tanallee Rabbi irraa ajriir kannaa yaannee akkasitti keessa dhaabbatu jechuudha. Abdallah ibn Umar irraa ni odeeyfame mallee, عن النبي صلى الله عليه وسلم, nabii Rabbi irraa odeeyfame. Maal je'ee? الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Qur'aanaa fi soomanni guyyaa qiyaamaadhaa gabricha ni shafa'anii. يقول الصيام, soomanni ni ja'a: "Ey yaa Rabbi, yaa Rabbii kiyya, منعته الطعام, naatu isa nyaata dhoorke, والشهوات بالنهار, guyyaa keeysa waa nyaatuudhaafi waan hawwii lubbuu isaa, waan lubbuun isaa feetu hundanaatu isa dhoorke, فشفعني فيه, yaa Rabbi naa shafa'i" jaa isa je'eeti shafa'aa kadhataaf jechu. Quraanillee maal jaa? منعته النوم, akkasitti mallee anaatu hirriiba isa dhoorke, بالليل, فشفعيني فيه, anaatu hirriiba isa dhoorke, halkan na qara'aa bulaa, saniifuu yaa Rabbi naaf dhiisii fi naaf irra dabrii fi je'e shafa'aa kadhataa fi duuba Rabbiin ni shafa'a jechuudha isaaniif. فيشفعان, Rabbiin isaaf fi isaan lamaan saniif shafa'aa. Waan kun hundinuu waan hedduu jabduudhaati. Haa guyyaa keessatti soomana keenya tiifannee soomannee akka Rabbiin nurraa barbaadutti, akkasumallee Qur'aanallee waan Rabbiin nuu laaffise itti jajjabaannee haa qaraanu. Qur'aanni baatii soomanaa qofaa miti gaa, yaruma hundaahuu yoo soomanni bahellee itti fufne akkasitti haa qaraanu jechuudha. وقال تعالى, رب نجع: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Aayanni tuni duuba warra soomanu keessatti buutee jedhanii, nyaadhaa dhuga, waan dabarsitan gaafa guyyaa duniyaa keessatti dabre keessa irratti waan dalaydanii dabarfataniif jecha har'a nyaadhaa dhugaa isaaniin je'anii. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Warra akkana je'amuun keessatti Rabbi nu haa godhu إن شاء الله. قال كثير من السلف: هذه الآية نزلت في الصائمين، يقال لهم ذلك يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaadha salaftoon warri salafaa hedduun akkana jedhan: aayanni tuni warra soomanu keessatti buute, guyyaa qiyaamaadha akkas isaaniin je'ama jechuudha. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ابي هريره نؤديفم اما اللي نبي ربي نجئ: كل عمل ابن آدم, شفتمان دلقا ilma namaatu, يضاعف حسنة عشر أمثالها. Yoo kheyrii takka yoo dalagan 10n heddummaatti, ilaa sab'imi'ati dicfin, hanqa 700ttu. Maaliif 10n dhawamtee hanga 700ttu akkasitti isaaf ajriin irra kafalamaafi jechuudha. Qaala Allahu azza wa jalla, duuba Rabbiin ol tahe ni je'e: kullu amal ibni aadama, kuni hadiisa qudsii keessatti jira, kulliin immoo dalagaa ilma namaa, lahu isaafi, illa siyaama, soomana malee, fa innahu lii, soomanni kun immoo anaafi, wa ana ajzii bihi, anumaatu galata isaa, mindaa isaa isarra isaaf galcha. Namni tokkolleen hin beeku jechuudha. Ajrii waan soomanni qabu Rabbiin ifirratti irkise, ifirra kaaye jechuudha. Dalagaan ilma namaa hundinuu isaafi, soomanni immoo anaafi. Soomanni immoo wanni keessa akkanatti baheefi, namni immaan tan dhugumatti yoo nyaatee dhugee, dhokatee nyaatee dhugee, afaan isaa lulluuqqatee deeme, soomanaa miti, namni beeku hin jiru, isumaa fi Rabbii isaa jidduudha jechuudha. Tanaafuu Rabbiin dalagaan ilma namaa hundinuu isaa fi soomanni naafi, anaaf jecha namni kun akkasii if qabe je'een Rabbiin firratti irkise. Duuba nama akka soomana Rabbiin nurraa barbaaduu san soomanee warra karaa keessatti qooda arkaturraa Rabbi nu haa godhu, insha Allah. فإنه لي وأنا أجزي به جي. والصيام جنة، أكسم صومن ملي gaachana. Gaachana maaliif? Waanta waan wahiin firraa dhoorkan jechuu gaachanni. Yoo waraana si darban waan waraanarraa if dura qabdu, soomanni kasi jechuudha. فإذا كان يوم صوم أحدكم، duuba gogguu tahe soomanni guyyaan soomana keeysanii, فلا يرفث يومئذ، guyyaa san duuba isa keeysatti, ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Yoo namni isa arrabsellee, waan hamtulleen haasawini, شهادة الزور waan akkana hundarraa haa fagaatu, jecha hamaarraa haa fagaatu, namallee hin arrabsini. Yoo namni isa arrabsellee hoommoo ani soomanaan qabaa haa ji'uu malee namallee hin arrabsinii jechuudha. Akka gaariitti haa eeggatu jechuudha. والذي نفس محمد بيده، duuba nafsee lubbuun Muhammad, Rabbii lubbuun Muhammad harka isaa jirtuun kakadhe, لخلوف فم الصائم، shurufkaa afaan nama soomanaatu, أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك، guyyaa qiyaamaadhaa duuba qilleensa hafuura miski irra aja urgaawaa ja. Afaan nama soomanaa ka shurufkaa'u kanaatu urgaa miskiidhaa caala jechuudha, sawaaba qabeenya keessatti Rabbi biratti guyyaa qiyaamaadha. وللصائم فرحتان، akkasuma mallee nama soomanuuf gammachuu lamaa jira je. Tokko hogguu faxaru faxara isaatti gammada, tokkommoo وإذا لقي ربه فرح بصومه، soomana isaatiin gammadaa, ajrii isaa hogguu rukatee sawaaba isaa san arke saniini gammadaa je. Warra gammachuu guyyaa sanii harkaturraa nu haa godhu. رواه البخاري ومسلم، hadiisa kana Bukaarii fi Muslimiitu odeeyse. Akkasumallee hadiisa Sahal ibn Sa'ad odeeyse keessatti, أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiin Rabbii ni jee: إن في الجنة بابا، hulaa jannata keessatti hulaa takkaa jira, يقال له الريان، hulaan tun Rayyaan taja'amtu, يدخل منه الصائمون، isiin irraa isiin kaseenu jechuu namni soomane, warruma soomane qofaatu achiin seena guyyaa qiyaamaadha. لا يدخل منه أحد غيرهم، tokkoon isaanii hulaa saniin hin seenu nama soomanaa malee. يقال أين الصائمون، warri soomanu mee? فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم. Duuba warra soomanu أين الصائمون jedhanii kasi warra soomanu yaamanii, warri soomanu hogguuchiin seene namni biraa tokkolleen hin seenu. Hogguu isaan seenan booda أغلق jechuun ni cufama jechuu hulaan san, فلم يدخل منه أحد، tokkolleen hulaa saniin hin seenu. وفي لفظ في الجنة 8 أبواب فيها باب يسمى الريان جؤوت أديف من لفظ قرئيني هي كان ساتوكما لا يدخله إلا الصائمون صومنا ملي ور صومنا ملي خبرات سينو جاء حديث بخاري في مسلم أديس حديث صحيحة الرافة سمرت دابنا ور باتي صومنا خنا خيسا ثواب صومنا خنا أركته milkaawee ibiddarraa attaqamurraa rabbi nu haa godhu akkasuma soomana kanallee rabbi nagaan nu baafachiise soomana dhufuunillee umrii nu dheereysee nuun haa eegu. وصلى الله على سيدنا محمد. بالله كم تستطيب القروح ويبرأ جروح الكسير.